waraqata mana qorichaati baattee kan dhufte. Harma kee keessa kaanseriitu jira. Harma isa kana. Har'a sii baqassu. Yoon baqassi na jedhan. Har'a keessaa qaxaroo dhiiftee dhufte. Maqasiin ittiin bu'u. Ilaa nama keenya maqasiin ittiin bu'u. Gachiifse. Baay'een gadda. Eessaa fidde? Tuqur Ambassaadhaa rifeerii qaba. Kaanserii dhiiga isaa keera. Hin jiru dhumeera dhanni isaa. Buleessa keedhaa. Yaa? Fuuxeen galuuma du'attee deemaa jirta. Lafa du'etti immoo na yaadadhaa kaa itti namatti dawwalaa jirta. Namoonni dawwalanii isa dhoksanii sii dawwalu jira. Amma nafseedhaan jira jedhu. Saaxiniin bitamee mana kaa'amee jira. Gaabiin mana kaa'amee jira. Sirrii moo sirrii miti haa? Eeyyee. Amma qoy Tuqur Ambassaa eegurra achan naqaa jettee fidde. Amma hin dhufa Yesuus. Dhiiga isaatti dhiigi Yesuus dabalame. Qabi. Ameen. Waaqayyo guddaa jedhaa iyyaati. Hin dhaga'amu. Waaqayyo guddaa jedhaa iyyaati. Maal ta'u dibbata Waaqayyo guddaadha jedhaa. Kaanseriitti na xaabaaseeraa dhufee dhugaa ba'a. Dubartii gadameessi keessi dhukkubu. Maayisaan bashitanya. Maayisaan keessi yaallee seeti. Dafika. Akimii waan deemne. Maal irree? Itii gadameessa guddaa keessa jira. Hamma nagaa itiinsa. Mucaa baachuu hin dandeessu ati. Dhala godhachuu hin dandeessu. Itii guddaa hamma nagaa. Iticha yoo baasan immoo maayisanii isa mucaa baatutu ba'a. Kanaaf baasuufi maayisanii itii sanatu ba'a. Dhiisuudhaaf immoo si dhukkubaa jira. Arra maayisanicha keessa itii baase. Ameen. Si fureera Yesuus. Ameen jedhaa yaa kaati. Nama duddi keessi dhukkubu waa gammachitanya dudda kee. Abeet. Maal taate? Yaas. Maal taate? Maasi dhukkubse dudda kee? Qabi gachiifsi. Natsa. Maaran sin dhukkubse duddi keessa? Natsa. Qabi gachiifsi. Haleluya. Carqii wayii baattee kan dhufte boo'aa. Carqii nama erbee wayyaa nama atiraa qophisi. Kuni haadha manaa kee miti kan obboleessa keetiiti. Ortodoksiidha. Baay'ee akaraarii. Baay'ee sodaatu. Amma inni ati calluma jettee jalaa fuutee dhufte. Itti sinimni qoyime nan geessaattee dhufte. Karaan ittiin gooftaa fudhatu godhee obboleessi kee haati manaa isaa fayyiteetti. Maa inni kun? Obboleessi kee hin taatu. Seexanas miti waan akkas godhu duuriyyeedha. Sammuun masaatu suusii bare. Suusii qaba. Olumaa gajjoorti. Hattu wajjin oola. Nama wannoota wajjin oola sirrii miti. Bakkeema keessa lafa argee bula. Olii gaddeema bakka maas haadhatii rakkisee jira. Guyyaarraa kaasee dafqi koo kun dhattee itti dirtaa seexana keessaa ba'a waldaa fiddee dhufta. Ameen. Namni madaa qabdu madaa qusulyaallee osoo diddee dafika namatti kana joofte ofitti kana joofte dhanni kee cirmee kan dhume na hojii ija keessa hin argitu waan isheen fakkaattu hin sodaatin. Ee wajjin dhufte kottu ana warraa keedha obboleettii keedha eessaa fiddan? Daabe solokkeen jiraanii isiin immoo waliin jittee dhufte. Moora jawwees nyaachisan. Moora jawweeti daabboo keessa kaa'anii afaan si kaa'an. Siif miidhanii mini kan isaan godhan piraaktisii irratti ba'an. Yoo ishee kaan anna ciccire
nama biraadhaaf laannaa akkas goon moorii jawwee sun birrii 70 bitame hin hojjeta taanaan jedhanii 30 qabdii kennanii jiru achiis hin badaa sirraas hin bada kabi gachiifsi nasa jira waaqayyo jedhaa hiyyaata kintaaroti fakkaatee karaa finxiixaa keetii si madaa'ee kan jiru yoo akka jedhe malee dhuftu malee kintaaroti fakkaatee karaa finxiixaa keetii kan si dhukkubu madaa qabdannaan teessee hafte kan madaan madaadhuma bara kottu yaa gareecha mana qorichaa dhaqeen ture kintaaroti si dhiitaa si gubaa dhuftee dhugaa baata maaliif haasira qabi nasa maaliif akka minnan korraajaa maatiyaas ulfataatee daa'imni garaa kee keessa rakkina kan qabu maal taatan fasa koy taat daa'imni kee du'aadha itti fufuu hin danda'u ji'a meeqaffaa kee harta Ji'a jaafi guyyaa kudhan. sababni isaa daa'ima kee kan ajjeesu narraa dhagaye yoon sobe sobduudha dhukkuba dhiigaa qabda Akkas naan jaan kaleechi. dhukkubii dhiigaa qabda waan ta'eef ji'a ja'aan kanatti yoo daa'ima kaasirraa baasan malee uma du'a Akkasuma naan jedhan. kanaaf ammayyuu onneen isaa dadhabeera Hin taphatu baay'ee. kanaaf gidduu kana kottuu baasee dhanis waamanii jiru hin ba'u Ameen. dhukkubichatti isa fayyisee ammattee dhufta jedhu Yesuus. Haleluuyaa. Jira Yesuus. Hin ba'u. Abbaan manaa keessa jira. Wajjin dhufti amma. Amma dhiiga sirra jira. Mucaan immoo garaa kee keessa jira. Ulfa qabdaa dhiigni sirraa yaa'aa jira. Amma dhiigicha fuudhee bal'eessee Yesuus mucicha jabeessa. daa'imni garaa keessaa dhiigni sirraa jigaa jira dhiigicha fee nama ta'eera amma qoricha baattee kana deemtu qoricha masirka kan jiru dhukkubas qabaa kinii kanas dhiisee deemuu hin danda'u jettee baattee kan dhufte lachuu isaa fidii kottu dhabiqa wajjin jirtaati kottu amma gaafa namni yaa akkasitti uffattee deemtu nagaa si fakkeessuusin ati qoricha kana liqimsu taanaan yookiin hin maraatta yookiin qullaa baata halkan hirriban qabdu sirriidhaa gurbaa gara ji'a sadiidhaa olidha insimooniyaa jedhaman ogeessa fayyaadha sleeping disturbance qaba irraas dastaa tursinee achi immoo manuma kadhataa irraa deddeemudha qilleensa jijjiiruufi amma siree qabannee torbee tokkoof deemna asmoo kana fu'atu taanaan hirribi qabuu hin danda'u hirribni ji'a ja'a olidha asmii waggaa 13 dhukkubsatee injeeqaa teeraa kortisooniin jedhamu gaafa waraannatu bakka hirribni immoo irraa badee insimooniyaatti fide jechuudha kanaaf qoricha baatee deema qoricha baannee jirra bakka ijoollee qaba ijoollee sadii ati eessaa dhufte ani immoo irra guduruun hojjedha obboleessa keetiin obboleessa koodha isa yaalchisuudhaaf hojii erganisee ji'a tokkodha ji'a tokko ati asuma teessa lamaan keenya erga hojii dhiisnee ji'a tokko horii baay'ee fixxan horii baay'ee finneerra yoo dhukkubsatee biyyatti gale immoo xalaata baay'atee gaa'eera waan baay'eedha bakka biyyatti galchuufis rakkoo nuti ta'e rakkoo dheeyyee biyyuma jijjiirra amma mataa isaatti dhufa abbaan koo Yesuus mataan isaa noormaalii ta'a maraatummaan irraa kaa jire waaqayyo nasaadhaa cheekaappiidha utuu qoricha laatiniif har'a irrafa torbanarraa fiddee dhufta ameen baay'een gadda wajjin jirta amma si dukkaa'eera kophaa kee dhuftee amma dhiigisi keessaa yaa'eera carqii wayitiin cuftee jirta carqii sana fuunaan sirra dhangalaa kaanseriitu gadameessa kee nyaataa'eera wanti si keessaa ba'u na ja'a kana keessi nyaata galgala iddoo cisicha keerra lolaa sirri moo sirri miti waan gurraacha si keessaa dhangalaa kaanseriin malkii kee nyaate kaanseriin gadameessa kee nyaate har'a qaxii sirraa cita
Jira Waaqayyo jedha ayyaati. Shakkiin gootina jira Waaqayyo jedha ayyaati. Iyyee natsa. Maal jedhee dhukkuba kana baadhee gala na nyaata hojjettee as keessa teessee kan boossu jirta. Na gubaa jiraa jetta dhukkuba harmaa qabda harmas nyaataa jira. Sirrii moo sirrii miti? Harmis nyaachaa jiru? Maal jedheen kana baadhee gala. Atama silaa Finfinneetti galta. Amma garuu utuun hin fayyin maal jedheen galaa jette. Si nyaata. Si guba. Qaxaroon kee bor sirraa muru. Gatanii sareen nyaata. Harma tokkotti hafta isa kana sirraa muru. Maqaa siin ittiin bu'u. Har'an irraa muree kaasa kaansericha naan jedhe. Yesuus! Yes, ameen jedha ayyaakaati. Haleluuyaa. Jecha tokkitti dubbadhotti lafa fagoodhaa kan nuti as keessa. Eessarta? Jecha tokkitti dubbadhu. Barbaadan dhufee nama barbaadan dhufneetta. Ka'e lafa. Maal yaa dhufte jaarsaa? Eessaa dhufte? Maal? Eessarti? Maaltu cabse? Eessa ishee cabe? Luka cabde. Hin kuftee? Gaariitu irra ba'e. Gaariitu irra ba'ee? Astamamtee dadhabde. Eeyyee lafeetu xaaxee jira. Jal'atee jira lafeetu. Gara sa'aatti dandeessee hin raftu. Na nyaata jetti. Sirrii moo sirrii miti? Sirriidha. Eeyyee ogeessi hin danda'u. Hakiimiin immoo gara booda fuulduraatti akka jedhan yoo amma yaalchisuu baatte irraa kunnaa jedhan gaariitu lafee cabse inni lafee fayyisu patoola. Yes. Yes. Qabi. Kana booda inni isheen karaa fincaan fincooftu lafeen keessaa ba'ee gattaa'uu dadhabdu sun walitti galeera. Kai. Isi amma finkaati. Fayitee ittiin jedhe malee nukkuban jenne. Fiigi jaartee asifatti. Fiigiga. Kottu addeebi. Ilillee keefsi shawaafni waaqayyoodha. Fudhadhu gali jaartii kee gara manaatti. Ba'aa baadhee dhufeen ba'aa baadhee galaa kan jettu eessarta? Kai. Tokko laattii chaantaadhiya. Abbaa mucichaa. Kai namicho. Jiisaa meeqa? Yes, kudhanii fixee kudha tokkoffaa keessa. Sammuu isaa sirrii miti. Sirrii miti jedhanii. Hakiimiin sammuu sirrii miti jedhaniiru. Eeyyee. Sammuu isaatu maraatu. Sirrii miti? Sirriidha. Haadha nyaata, ofin nyaata, daa'ima hidhuu hin danda'amu, reefu ji'a kudhan fixa. Fala wal dhaalan hakiimoon marfee waraanuuf fala wal dhaalan qabaa haati lafa dhoofti. Ayizosh. Maaliin maraatu naa kennitettee boossa? Kana duwwaa miti abbaan milliinaafa. Mucaan maraatu abbaan milliinaafa ilaala carraa isaanii. Abbaan milliinaafa mucaan maraatu. Waaqayyo mucicha mataa isaa fayyiseen dokteeri ispeeshaalii daa'imaa sammuu godhanaan jedha. Galanni siif haa ta'u jedha Waaqayyoodhaan. Baga abbaatti kenni. Ati hin boonyee haa? Baay'ee hin boonyee? Ani milli koo hanqaasaa daa'imni koo maraatuudhaan jenne. Takka ribaa kaatee teessee ilaaltee hin boossu ati. Annaafa ta'e hin dhaladhe daa'imni maraatu ta'e dhalate hin jenne ati. Dhaqii taa'i. Yeroon daa'ima kanaaf kadhadhu sammuun nama 80 hojii argateera. Jira Waaqayyo jedha ayyaati.